atindone haje ilmondesa atiyo mudirta barnukesa oromo duta fi finjirane abdasina dalolidalu mana episas konkanyane abdasina dalolidalu Osmayo moyo zeptu siwame abdasina dalolidalu sida betam kulyana tira abdasina dalolidalu ati hindune atindune hade atindune atindune hade atindune hade ilmondesa atiyo mujirta barnukesa daloni ragada naga naga sena dalagunke naga naga sechuda dagaga naga naga hinjamu kayonke naga naga ijane mimani naga naga garati naniga naga naga wada ke tambada naga naga hirbu maltu diga naga naga Ajay hajaru irmondesa atindune nukesa jaba yom du ebeka kan matami ganama hajaru irmondesa atindune nukesa ajay gafa barkume ajay gafa adawa hajaru gafa marresa bonni yom du nukesa ajay ati hindune atindune hade atindune atindune hade atindune hade ilmondesa atiyo mujirta barnukesa ተናስተልን ተመልካቾቻችን እንደምንላችኋል ከኢትዮጵያ ቴሌቪዥን ቀጥታ የሚተላለፈው ስርጭታችን እየተከታተላችሁ ነው የሚገኘው በሸራተን ሆቴል የአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳ ዝክር እየተዘጋጀ ነው ዝግጅቱ እንግዲህ የተለያዩ መርሃ ግብሮች ይቀርቡበታል የኢትዮጵያ ቴሌቪዥንም ከዚህ ሰዓት ጀምሮ በቀጥታ ወደ እናንተ የሚያስተላልፍ ነው የሚሆነው ተመልካቾቻችን እንድትጋብዙ እንድትከታተሉ የጋበዝን ፕሮግራሞችን አስተዋውቃችኋለሁ እንግዲህ ዝክረ አርቲስት ሃጫሉ መርሃ ግብር በዚህ በሸራተን አዲስ ሆቴል በቀጥታ በኢትዮጵያ ቴሌቪዥን ወደ እናንተ ሲደርስ የተለያዩ መርሃ ግብሮች ይቀርቡበታል ከነዚህ መካከል የአርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳን የሚዘክሩ የተለያዩ የጥበብ ስራዎች ይቀርባሉ የክብር እንግዶች ንግግር ያደርጋሉ በተለይም የክልል ርዕሳነ መስተዳድሮች በፕሮግራሙ ላይ እየታደሙ ነው የሚገኙት የአዲስ አበባ ከተማ አስተዳደር ምክትል ከንቲባ የአርቲስቱ ቤተሰቦች የጥበብ ሰዎች በዚህ ፕሮግራም ላይ እየታደሙ ነው የሚገኙት የተለያዩ ፕሮግራሞች ይቀርባሉ ንግግሮችም ይደረጋሉ የኢትዮጵያ ቴሌቪዥንም ስርጭቱን በቀጥታ ከዚህ ሰዓት ጀምሮ ወደ እናንተ ያስተላለፈ ቆይታ ያደርጋል የተከበራችሁ ተመልካቾቻችን ከዝግጅታችን ጋር አብራችሁ እንድትቆዩ እንጋብዛለን መልካም ጊዜ ይሁንላችሁ ኦጂሌሳ ያደቹፍ ሴናፍ ኤኙማ ኢሳ እንራንፈኑ ጀኔ ዋዳ ገሉፍ አሲተርገምኔ ጅራ መቃሳቲን ፓርኪ ሞጋዝኒ ሲዳ ያደኖሳ ዳቡፍ ዳጋቡኡራ ኬኝ ከራፊ መኔን በርኖታ መቃሳቲን ሞጋዝኒ wanti nuti gooneef kun kan inni nuuf godheef yoo wal bira qabne madaalu umaa ta'ee nuti hin mul'anne artistii jabaa walaleessaa fi yeedaleessaa mirga saba isaatiif amma lubbuun isaa wareegamtutti kan aarsaa kanfale leencicha saba isaatiif goota duuti eenyumaafuu yoo inoollee Hacaaluun seenaan rirmi nyaatu jedha guyyaarraa kana goota kana leellisuuf kan asitti argamne lubbuu bili qabaatuuf maafan gola naanna'a saba kootiif lolee saba kootiif du'ee taaddee birruu ta'a jedhe
akkuma jedhi ta'e. የኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት ፕሬዝዳንት ክቡር ኦቦ ሽመልስ አብዲሳ የአዲስ አበባ ከንቲባ ክቡር ኢንጂነር ታከለ ኡማ የተከበሩ የክልል ፕሬዝዳንቶች የተከበሩ ሚኒስትሮች የተከበሩ አምባሳደሮች ሁሉም ፕሮቶኮል እንደተጠበቀ ሆኖ የጀግናው አርቲስት ሃጫሉ ሁንዴሳ ቤተሰብ ወዳጅ ዘመድ የሃይማኖት አባቶች አባገዳዎች የሀገር ሽማግሌዎች አርቲስቶች ቄሮና ቀሮች ክብራትና ክብራን ጀግና ልናወድስ ስራውን ልናስብ ታሪኩን ማንነቱን ምንነቱን ላንረሳ ቃል ልንገባ እዚህ ተገናኝተናል በስሙ ፓርክ ሰየምን ሐውልት ልናቆም ተዘጋጀን መንገድ ትምርት ቤት ሰየምን እሱ ለኛ የሆነውን ያህል እኛ መሆን ቢያቅተን ፍቅራችንን ለመግለጽ ባያጠግበን አርቲስት የግጥምና ዜማ ደራሲ የሰባዊ መብት ተሟጋች የህዝቡ እና የሀገሩ ጀግና ሃጫሉ ሁንዴሳ ሞት ለማንም አይቀርም ለማንም ባይቀርም አስቀምጠው የሄዱት ላይ ግን ልዩነት አለ ሃጫሉ እንደሚለው ታሪክን ምስጥ አይበላው ዛሬ የምንዘክረው ጀግና ሃጫሉ ሁንዴሳ እንዲህ ብሎ ነበር ድንገት ለምትጠፋ ነፍስ ምኑን እደበቃለሁ ለህዝቤ ሞቼ ታዴ ብሩን ሆናለሁ እንዳለውም ሆነ President of the Oromia Regional Government, His Excellency Obo Shimlis Abdisa, Mayor of Addis Ababa, His Excellency Engineer Takala Uma, Your Excellencies Regional Government Presidents, Your Excellencies Ministers, Your Excellencies Ambassadors, all protocols observed. Family of our hero, Artist ሃጫሉ ሁንዴሳ, friends, religious leaders, Abba Gadas, elders, Keros and Karis. Those watching on television, the live broadcasts, ladies and gentlemen, we are gathered here this evening to honor a great man, a hero to his people on the land of his fathers. We're not here to mourn our hero, I tell you that, for you mourn only those who didn't live a life worthy of praise. We have a hero. His name is ሃጫሉ ሁንዴሳ, songwriter and musician, a man who lived and died for the right of his people. He is a father of three, an enemy to the enemy of his people and country. Ladies and gentlemen, please hear me when I say this. We have lost a hero, but I tell you this, know it by heart. Tell everyone you know, my people are never short of heroes. For every one we lost, we will make 10,000s more. Marre goota keenya yoomuu seenaan hin daganne kanaaf undi keenya teessoo keenya irraa ol ka'uudhaan yaadannoo sammuu daqiiqaa tokkoof አሁን ሁላችንም ተነስተን ይህንን ጀግናችንን በአንድ ደቂቃ የህሊና ጸሎት እናስባለን ገለቶማ ከበጃን እናመሰግናለን መቀመጥ ትችላላችሁ
kanattaan suudhaan ogeessa maasinqoo Darajjee Shumii gara waltajjiitti affeeruudhaan muuziqaan of dhiyeessa. አሁን በመቀጠል የማሲንቆ ተጫዋች የሆነውን ደረጀ ሹሚን ወደ መድረክ እንጋብዛለን። በመቀጠል አርቲስት ጸጋዬ ደንደና የኦሮሚያ ሙዚቃ ማህበርን በመወከል ንግግር ያደርግልናል። ብሎም የኢትዮጵያ ሙዚቃ ዘርፍ ማህበራት ህብረት ፕሬዝዳንት የሆኑትን ዶክተር ዳዊት ይፍሩን ወደ መድረክ ይጋብዝልናል። ዶክተር ይፍሩ ንግግራቸውን እንዳጠናቀቁ ቢፍቱ ኦሮሚያ ባንድ ከተለያዩ አርቲስቶች ጋር ያዘጋጁትን ዜማ ያቀርቡልናል። ደረጀ ሹሚ akkuma xumureen waldaa artistoota Oromoo bakka bu'uudhaan haasawaa kan nuuf taasisu artist Tsaggaayee Daandanaa akkuma xumureen dura taa'aa waldaa muuziqaa Itoophiyaa Dr. Daawit Yifruu gara waltajjiitti nuuf affeera. Haasawaa isaanii akkuma xumuraniin baandiin biiftuu Oromiyaa artistoota wajjin ta'uudhaan yaadannoo artistii jaalatamaa fi kabajamaa Hacaaluu Hundeessaaf faaruu nuuf dhiyeessu. Laftana dache jirru sirranya na dununu manyata jirru sirranya na laftana dache dununu manyata katalla galaben garanko nabo ani gotan naben ani gotan nabe ani diran nabe dira chalu gota chalu ya wal kitte biya lenca cungursan jalanne kufte chalu dira mbate tasasarenya tin tasasarenya te gota mbate Hacaaluu dhiigni kee dhaloota biqilchu dhiigni kee dhaloota biqilchu lafeen kee goota ijaaru lafeen kee goota ijaaru qabda seenaa cimaa hinduun Hacaaluu hinduun Hacaaluu ilma tudala male alagaan kennalu ilma tudala male alagaan kennalu jette falmachaa turte leenca koo Hacaalu gotan baate dhiiran baate gotan baate leencan baate Hambotta singalamo finfinnetta singalamo adun jirru nama kufte aleenca koo adun du'an lafa maqaa namaa malee kamtu gubbaa tafa maaltu gubbaa tafa Sida bate leenca koo Hacaaluu qabda seenaa cimaa Sida bate
leenca koo Hacaaluu akka dhaloonni bara baraan laalu sida abbatee angada angatitti timimmaan arjaamne boonyee dhangalaane bakka si buunuu dhabne shikirkirii dhiira kataalla galabe hacuu warra hundeessaa dhiira karaa tafe kan deebii dadhabe. Gumadaloota tubaasa, gumadaloota tubaasa, gumadaloota tubaasa. Haati tee qeerressa, haati tee qeerressa. Abbaan kee gooticha. Hacee karaa deebite malee yeroo lubbuun jirtu be'ati biyyaa qoricha. Egaa be'ati biyyaa qoricha. Dhiigni kee dhaloota biqilchuu hacee imimmaan na'uudha. Dhiigni kee dhaloota biqilchuu lafeen kee gootaa ijaaru wayyaa korma dhiiraa jirta baddaarra jirta qabda seenaa cimaa hinduun Hacaalu. Namichatu mucaa tokko qabaa, mucaa tokko jalaa ajjeesani. Namni ilmoon jalaa du'ee boo'ee tawwaallana jennaan namichi boo'ee tawwaallata jedhee yoo namni eegu eeboo koonaa fidaa jedhe, gaachana koonaa fidaa jedheen. Maalitti gootaa jennaan nan sirbaa jedheen. Nama du'e maa sirbitaa jennaan akkatu badee jedhe. Nama du'eef silaa hin beeku hin boo'u waan akka badeef anis akkan balleessaa jedhe. Akkatu badee anis akkan balleessaa du'a irratti hin sirbaa jedhe. Hacaaluun du'eeni. Isa dhabneeni nu gaddisiisaniini lammata boochaniin gaddiina. Oromoon nama du'eef nama dhukkubsatee du'e boo'a. Nama namni ajjeesee hin boo'u. Gumaa baasa. Gumaa baasisa. Gumaa Hacaaluu hin baafu. Kabajamoo pirezidaantii, kabajamoo kantiibaa, kabajamoo abbaa gadaa, kabajamoo abbootii amantii, kabajamoo aartistoota, kabajamoo maatii isaa, haadha manaa isaa, kabajamoo uummata Itoophiyaa Hacaaluu jaalattan hundi hin gaddina, jajjabaadhaa. Namni eega du'ee booda nama afeef jabeessuu kan namarraa eegamu. Laalaansaa hamaadha. Nama akkanaa dhiisaati namni ajjeese nama keessan ba'u akkamitti laalaa Hacaaluu nuu ba'a, maal gooniin nuu ba'a, akkamitti nu keessa obsuu dandeenya, maal goona jedhanii waan godhu dhabnaan pirezidaantii naannoo Oromiyaa, kantiibaa magaalaa Finfinnee warri kaanis dabalamuudhaan maal goona jennaan siidaa warqii dhaabnaaf jedhame. Yoo xiqquma shiillee salmaan illee obsine namni warra Hacaaluu ajjeeftee daaraadha.
daaraanu awwaalamtu daaraadha du'uun hin oolu seenaa biyya kanaa dhiisaati seenaa Afrikaa keessatti namni warqiin siidaan dhaabbateef anam ammaatti hin dhageenye ulfaadhaa Hacaaluu irraa nuti artistoonni waan barannu namni hedduu Hacaaluu irraa du'a Hacaaluu kanarraa waa hedduu barata keessaa nuti artistoonni bilisummaadhaaf qabsoofnu nama kanarraa waan guddaa baran amma seenaa Afrikaa keessatti namni du'ee kan namni du'a irratti akkana ba'u Hacaaluun isa calqabaati kan namni hundi akka malee booyi akka malee gadde Hacaaluun isa calqabaati du'anii booyicha argatanii maal inuma du'aniimi du'anii namni namaa boo'uun waan guddaadha artistii Afrikaa keessaa Maariyaam Akibaa Laakii Duubee Hacaaluu Hundeessaa Bob Marley irraa artistoonni Afrikaa saboota gabrooman bilisummaa dhabaniif wareegamanii barnoota guddaa irraa argatu artistoota biyya keenyaa dabalatee jechuudha. Nuti hojjaan keenya rakkoo uummataa dubbatudha. Rakkoo uummataa sana arguun immoo nu rakkisa. Hacaaluun rakkoo uummata bilisummaa dhabanii uummata mirga dhabanii durseet argame. Akka kootti namni akka Hacaaluu artistiin hin dhalatu jedhee yaadan akka kiyyatti. Dhumarratti Hacaaluun jecha Hacaaluu tokko dhageessan addaggee jedhama. Addaggee jechuun yartuu jechuudha. Hundeessaan hin beekaa addaggeen na galaafattee dheera Hacaaluun. Akkuma jedhe leenci koo guddisti koo የተከበሩ የኦሮሚያ ክልል ምክትል ፕሬዝዳንት፣ የተከበሩ የአዲስ አበባ ምክትል ከንቲባ፣ የተከበራችሁ የሀጫሉ ቤተሰቦች፣ የተከበራችሁ የጥበብ ቤተሰቦች፣ ክቡራትና ክቡራን፣ የአርቲስት ሀጫሉ ሁንዴሳን አሰቃቂ ግድያ አስመልክቶ ሀጫሉ በኖረበት አጭር ዓመታት ህዝብ ልብ ውስጥ የሚቀር ሙዚቃ፣ በአይነ ህሊናችን ልናየው የምንችለው ትርክት፣ በጆሮአችን የምንሰማው ጣዕመ ዜማ ፍቅር፣ ሰላም፣ አንድነትና ነፃነትን አጉልቶ የሚያሳይ የጥበብ ውጤት ትቶ በድንገት በማለፉ በኢትዮጵያ ሙዚቃ ዘርፎች ማህበራት ህብረትና በራሴ ስም የተሰማንን ሐዘን እንድንገልጽ የተሰጠንን እድል በቅድሚያ አመሰግናለሁ። የሙዚቃ ጥበብ ዘር፣ ቀለም፣ ሃይማኖት፣ ጾታ፣ ብሔር የለውም። የሀጫሉ ሁንዴሳ ስራዎች የቋንቋን ድንበር አልፎ ሁሉም የኢትዮጵያ ህዝቦች ሊረዱት የሚችል ጥበብ ለመግለጽ ችሏል።
ስለዚህ የዚህ ጥበበኛ ውጤት ምን አስተማረን? የሚያምንበትን ሐሳብ በመጻፍ የሕዝብን ሐሳብ በሚገዙ እውነተኛ ትርክቶችን በመድረስ ሐሳቡን በዜማ በመግለጽ የተሰጠውን መድረክ በቁጥጥር ስር በመዋል የድርሰቱ መልእክት ለሰው ልጅ ሰላም፣ ፍቅር፣ ነፃነት ላይ እንዲያተኩር በማድረግ የተበደሉትን ድምጾች መሆኑን ነው ያስተማረው። ስለዚህ የሙዚቃ ጥበብ በሀገራችን ትኩረት ያልተሰጠው ሙያ ቢሆንም ጠንክሮ ለሰራና የተፈጥሮ ተሰጥኦውን በአግባቡ ለተጠቀመበት ሕዝብን ለማስተማር፣ ህብረት ለመፍጠር፣ መብትና ነፃነትን ለመጠየቅ ፍቱን መሳሪያ መሆኑን አሳይቶናል። ሃጫሉ ሁንዴሳ የወጣትነት ዕድሜውን በመሰዋት ያላንዳች ማስታወሻ በየሜዳው ተጥለው የቀሩ ጥበበኞች ትንሣኤ እንዲያበስርና ለወደፊትም በሙዚቃ ጥበብ ታሪክ በመስራት ታሪክ ማስቀመጥ እንደሚቻል አስገንዝቦናል። ክቡራትና ክቡራን፣ የጥበብ ባለሙያዎች ተሰጥኦአችንን ለሕዝቦች አንድነት፣ እድገት፣ ሰላም፣ ፍቅር ብናውል የሃጫሉ ሁንዴሳንና ዘመን ተሻጋሪ ሥራ ያበረከቱልንን ጥበበኞች አርማ በማንሳት ታሪክ እንስራ እያልኩ ለሃጫሉ ሁንዴሳ ቤተሰቦች፣ ወዳጆችና የጥበብ ቤተሰቦች መጽናናትን በራሴና በኢትዮጵያ የሙዚቃ ዘርፎች ማህበራት ህብረት ስም እመኛለሁ። አመሰግናለሁ።
dhageenyaan hirkifannee boonyee xiqqaanis guddaanis hundumtuu wal geenyee ajaa'ibuun magoota jineessi baasnee daangaa hanga daangaatti hirmaa lolaasnee daangaa hanga daangaatti hirmaa lolaasnee. Ijollummaa kaastee biyya kee qabsooftee baay'oo qabsooftee saba hundaaf taatee seenaa tabee kaastee biyya kee jaattee galfataa baageenyaa waan haaromsitee. Timana sagande muadal mesise figudalu mumbe wakaba jinse wakituma demokrasi ijasa insotone ambagari numpisterati osine kitima Walgituma demokrasi ijarsa isotone ambagari nufiste rati osne Sudanis hundumtuu wal geenyee ajaa'ibuun magoota jineessi baarsinee daangaa hanga daangaatti hirmaa lolaasnee daangaa hanga daangaatti hirmaa lolaasnee. Kapsandole, kapsoni sando, garmale chima boda pinde bio, toksine tokane dikina no janna, nulata ke mara ujira ojina.
Kitima ansa kanke bua dalbesise Peri Buddha nugum ke boda wajimse Walkituma demokrasi ijasa insochore Ambagare nubiste erate osine Kitima ansa kanke bua dalbesise Peri Buddha nubiste erate osine Walkituma demokrasi ijarsa insochore Amagare nubiste erate osine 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 Kabaja sagantaa kanaaf jennee bilbila keenya ቅርታ ጋር ለዚህ ዝግጅት ክብር ስንል ስልኮቻችንን ከተቻለ ብንዘጋ ካልሆነ ድምጿን እንኳን ቢያንስ እንዳትጮህ ብናረግ እንጠይቃለን። እናመሰግናለን። Artistoota keenya aasaa fi sirbanuuf dhiyeessaniin galatoomaa jennaani nu gidduutti kabajamoo pirezidaantii mana murtii olaanaa adde Maazaa Ashannaa fi nu gidduutti argamu baga nagaan dhuftan jennaani kanatti aansuudhaan kabajaan ol kaanee abbaa goota jaalatamaa artisti Hacaaluu Hundeessaa obbo Hundeessaa Boonsaa gara waltajjiitti affeerra. በመጀመሪያ እንግዲህ በመሃላችን የሚገኙትን የከፍተኛ ፍርድ ቤት ፕሬዝዳንት የሆኑትን ክብርት ወይዘሮ ማዛ አሸናፊ እንኳን ደህና መጡ እንላለን። አርቲስቶቻችን ንግግር ያደረጉትንም ሙዚቃ ያቀረቡልንም እናመሰግናለን። በመቀጠል አሁን ወደ መድረክ የምንጋብዘው የጀግናው አርቲስት ሀጫሉ ሁንዴሳ አባት የሆኑትን ኦቦ ሁንዴሳ ቦንሳን ነው። ተነስተን ከወንበራችን በአክብሮት እንቀበላቸዋለን። ይቅርታ ትንሽ ወጣ ብለዋል። ነገር ግን የአርቲስት ሀጫሉ ባለቤት እዚሁ ስለሆኑ እሳቸውን እናስተዋውቅና እዚሁ እንደቆምን እሳቸው ይመጣሉ። እርያሺ ኢጆሉማ ከን ወሊን ጉደቴ ጃለሌሺ የሮ ደርገጉማ አባ ወራሺ ከን ነብዴ በረኩታሸን በረቱ ወልበረን ጃለለ ኢሳኒ ኢደሳ ዴሬሱን ቡልቲ ወሊን ኢጃረተን ኢልማኒስ ኦረተን turtii waggaa 20 olii erga waliin jiraatanii jaalala fi bultii ho'aa keessaa addaggeen safuu hin beekne gargar baaste haadha warraa fi waamaraa artisti Hacaaluu Hundeessaa adde Faantuu Damisoo gara waltajjiitti dhufuun asawaanuuf taasisti. የልጅነት ፍቅሯን ያጣችው ባለቤቱ ፋንቱ ደምሶ ከአምስተኛ ክፍል ጀምራ እስኪለየን ድረስ ከጎኑ ነበረች። ቢታሰር ቢፈታ ባይታወቅ ዓለም ሁሉ ቢያውቀው ቢያዝን ቢደሰት ለ20 ዓመታት በሷ እቅፍ ውስጥ ነበር። እንደተነሳን ውድ ባለቤቱን ወደ መድረክ እንጋብዛለን።
maalan jedha waanan jedhu qabu dubbachuudhaafis hin dandeenye garuu warri acee koonarraa fudhatan warri goota koonarraa fudhatan warri harka duwwaa naambisan warri ijoollee isaa abbaa malee akka guddatan godhan akka murtii akka isaaniifis duuti akka du'aan duutni akka itti murteeffamu barbaada. Aceen hin duune acee hedduutu jira gootni hin du'a hojiin isaa garuu hin du'u seenaa bara baraati aceen hunda keenya keessa jira hojiin isaa garuu bara baraan yaadatamaa jira. garaan ishii waan dadhabeef haasa'uu hin dandeenye. Goonni keenya abbaan gootaa gara waltajjiitti dhufaatiin jiru አላት ብናጣ ነው እንባ የቀደመን። አሁን የጀግናው አርቲስታችን አባት ንግግር ያደርጉልናል። እሺጋ ሰባላ ኢትዮጵያ ዲፈመና ጎዳ አስሜት ኮን ቀባ ነሁት ነን ትኖሽ ታይታይ እያ ከናፈን ኦቶ ሲናዋምቶ ነን ነጋዴ ሰደሜ እያ ከና ዲፈመና ጎዳ እጋዩ አጫሉ አን አባሬ ደዋ ማመለ አጫሉን ከሰበበላት ከንኮ ብቻ ፍቲ ከንኮ ብቻ መታ አጫሉን ከሰበበላት አጫሉን ሞ ጃግና የሉማ ሳት ጀመረ እና ዳኢማ ሳት ጀመረ ህበዲዳ ቶለንጀዱ ወንገራሳ በርባሪ ማለት እያከና ሙጫኮ ዋንት እንዶሽ አርሱ ሙጫኮ ባለጌት ሚደ ሙጫኮ ኦቶ ጀግና ኖቶ ሚደሜ ባኤና ነም ገድሲሱ ሙጫኮ ባለጌቱ እትብተመኒ ገንዘባን እትብተኒቱ ወርሁም ናንደደባን ገንዘባን እትብተኒ ሙጫኮ በለሰኒ ኦማሚቲ ሙጫንኮ ዳለቀባ ዳልቼራ አባ ጆሌ ሰዲቲ ዳለቀባ ጆሌ ሳሱን ጉደቲን ዱበቲ ኢምበረቲ አኩምሳሞ ጢቀኛ ታቴ አከባቱ ነምቤክ ማልፊ ኮርሚ ቦረረት ቤክሳይድ ኦሮሞን ነማኳኩ እያከና አባሼ ሄደቴ ያት አባሼ ሄደቴ ጉደቲ እጋ ኦማሚቲ ዱቲሞ አነ ብቻ ንጨልቀበምኔ ነማ ባዬ ዱኤ መጋልኩን ነማ ባዬ ከነካ ጀነራል ታደሰ ብሩፋ ከነካ ዋኖ አቆፋ ነማ ጀግና መቀዱ ኢትዮጵያ ኦሮሞ ኬሳ እያከና ባዬ ገራንኮ ጉበቱሌ ኡኔንኮ ዲገሜ ለጴንኮ ጨቡሌ ሙጫንኮ ጠለቀባ ጠለሳሰነት ቶብሴተን ጅራዳ እስንሞ ሰምን በላ ኦሮሚያ ኢትዮጵያ ጅራዳ ዋን እስና ጅራችሱ ባየነ ከበጀኒ ባየነ ገርጋርተኒ ዋን ከነከና ስንትንፍዲኒ ኢልሞ አልቺተን ጉድፍተኒ ሄሩም ሲፍተኒ ከነከና ገርጋርሰ አርገዳ ኢልሞ ኢልመ አልቺተኒ ኢልም ከሰን ጉደቴ ፉዴ ዋውመተኒ ዋውመተኒ ወጅነካ ከበጀ ከነርገተን ታአ ከነከና ከሰው አቅስን ታስሲን ዘሪ ከሰን ዋን ከነከና ከሰን ተስሲን እጋ ማለን ጎዳምቲ ቡማሳ አባሱ ዋንቲን አማሳ ደራጀሩ ብየትን ኩን ሴራ ቀብድ ብየ ሴራ ቀብዱ ከሰቲ ዱርዬን ነመጀፍቴ ወንበዴን ነመጀፍቴ ጪሳ ጀለ ጪፍቴ ብሪን አንብተምቴ ዱርዬን ነመጀፍቴ ጅራቹን ቀብዱ
seerri Itoophiyaa kun ani nama waggaa 77 nama waggaa 77 umuriin koo waan hundumaan beeka gisee Haatsi Haayile Sillaasee namni yoo nama geesse ennum sana farachiisaniitu ennum sana fannisu gabaa keessatti hin fannisu hin du'a namni nama geesse maaliif nama geessa namni mataa isaatiin xaarratee jira maaliif nama geessu maaltu fide nama geessuun bee sanyii zarii balleessuudhaaf zarii isaa balleessuudhaaf akka zariin isaa aaree gubatee cinca'ee jiraatu gochuudhaaf iyyaa kana anammas warra aangoo gubbaa jirtan warra Itoophiyaa bulchitan kana wanti nazaraa jedhu jarri kun atattamaan hojjaan isaanii qoratamee callaan isaa argamee akka mucaa ko xiyyitiin guban ani ijaa waan xiyyitiin hin beeka xiyyitiin ibidda xiyyitiin namni ibidda harkaan qabata xiyyitiin rukutamnamee namni boba'ee du'a iyyaa kana akka mucaan ko du'etti isaanis du'uu qabuun jedha kanarra galatooma waan biraa dubbiin baay'isu nagaan naa bula. ጀግና የሰጡን አባት ናቸው። ሃጫሉ አንድ ነገር በተደጋጋሚ ሲወጣ ይጠይቅ ነበር። ጅርቱ ይላል እናንተ አላችሁ ወይ? ጀግና የሚሞተው ህዝቡ እንዲኖር ነው። ያስማማናል። ጀግና የሚሞተው ህዝቡ እንዲኖር ነው። ለሱ ዓላማ ለህይወታችን ዋጋ ሲል ሞቷል። ይሄ ያጠነክረናል፣ ያበረታናል፣ ወደፊት እንድንሄድ ያስታውሰናል። ተቀመጡ። ጀግና ስናስታውስ አንድ ብቻ አልነበረንም። ብዙ ጀግኖች ነበሩን፣ አሉን፣ ይኖሩናል። አጫሉን እንዱን ነኬሰስ ኢሲን ኬሰስ ኦሮሚያ ኬሰስ በከ ኡንዱማ ጅራ አባን ጎተ ኬኛ አጫሉ ቆፈን ቀቡ ከነካ አጫሉ ኤዱ ቀባ አጫሉን ስርቦተ ሳ ኬሰት ኢጆሌ ኦሮሚያ ኮቲ ijoollee Itoophiyaa kooti hundumtuu haadhoo kooti jedha. Haadhoon jecha qaaliidha. Haadhoo jechuun ilma abbaa fi haadha tokkorraa dhalateedha. Kanaaf hundumaa ofitti aansee haadhoo koo jedha. Kanaaf ilma keessan hin dhabne ilmaan baay'ee qabdu. Jajjabaadhaa umriin keessan nuuf haa dheeratu jennaan. Kanatti aansuudhaan hiriyaasaa koodeesaa kan ta'e hiriyaa ijoollummaa wajjin guddatan እንግዲህ ጭምሳ ገረ ወልተጂ ታፈር በመቀጠል የልብ ወዳጁ አብሮ አደጉን ወንድሙን እንግዲህ ጭምሳን ወደ መድረክ ጋብዛለን። ቶሌ ገለቶማ አቲን ዱንያ ጨ ጀዴራ ገላናን ገለቶሚ ኢንዱንያ ጨንጅራ ወያ ጫሉ ጋ ዱጋሳን ባፍ ዋነን ቤኩፍ ማቲንሳ ዋናስ ጅራኒፍ ማቲፍ ማላከተ maatii fuulduratti ragaa sabaaf jechuudha. Hacaaluun eenyu kan jedhu ransinii jalqaba. Hacaaluu jechuun goota caalu goota lubbuun isaa hin mararfanne. Hacaaluun jechuun goota jechaanis ta'ee gochaan lubbuu isaa uummata isaaf wareege. Hacaaluun weellisaa qofa osoo hin taane falmataa mirga dhala namaati. Hacaaluun hawwiin isaa mirgaa fi dantaa uummata Oromoo qofa akka kabajamu osoo hin taane mirgaa fi walqixxummaa sabaa fi sablammoota Itoophiyaa hunda Oromoon walqixa akka eegamuufdha. Falmataa mirga dhala namaa kan jennuufis immoo wayita uummata irratti miidhaan dararamaa gahu hubatee nama mamii tokko malee waltajjii irratti affeerame kamittuu uummata isaaf falmee nutti agarsiise waan ta'eef kana ergan jedhe booda waa'ee Hacaaluu daqiiqaa muraasa keessatti haasaanii fixuun waan hin danda'amne. Garuu waa'ee Hacaaluu keessa waan muraasa dubbachuun yaala. Hacaaluun akka namaatti yoo ilaalamu nama ofii isaatiif qofa osoo hin taane maatii isaaf illee jiraata
jireenya isaa irraa hubachuun ni danda'ama. Hojii weellistummaa hojii isaa jalqaba albama sanyii mootii jedhamu edda baaseen booda ummata Oromoo biratti fudhatama argachuun artistii beekamaa ta'e hojii isaatiinis Hacaaluun yeroo jalqabaatiif hojii konsertii biyya Arabaa irraa naanna'uudhaan kan hojjete deebi'ee yoo ta'u erga deebi'ee booda maallaqa argateen ani beekamaadha jedhee of isaaf wanti inni godhe hin turre. Akka nama beekamaa tokkotti Hacaaluun yoo xiqqaate wanta beekamtii isaaf waliin wal madaalu konkolaataa fi wantoota kanaan wal fakkaatan bitachuun isaa barbaachisa ture. Inni garuu fedha dhuunfaa isaa dhiisuudhaan dursa wanta kennamuuf dursa kenne. Akkuma beekamu hundi keenya maatii keessaa baane ni beekna. Hacaaluunis maatii keessaa bahee waan beekuuf mana jireenya maatii isaa jigsee ijaaruuf jalqabe. Haa ta'u malee ijaarsa mana walakkaan gahee maallaqni isa hanqate. Kanumaanis yaaddoo guddaa keessa galee harka maratee hin teenye. Biyya keessatti hojii konsertii ta'ee kan biroo akka hojjechuun isaa hin heeyyamamne beekamaadha. Waan tureef maal gochuu qabna naan jedhe. Sanaan booda wantoota hedduu buusee deddeebisee erga yaade booda badhaasa wayita biyya Arabaa ture argate gurguruun qaba jechuun badhaasa warqee mormaa guddaa yookaan warqee kaateenaa guddaa baasee gurgure. Maallaqa argameen mana ijaarsee xumursise. Hacaaluun jireenya dhuunfaa isaa yoo ilaalame nama jaalala beeku, jaalalaan haadha warraa ijoollee isaa fi hiriyoota wajjin jiraate dabarsee ta'uu ani ragaadha. Haadha ijoollee isaatiif hunda dandeessuu koo yaa bara fakkaattu an ragaan siif ba'a kan akka keen jirtu waa'ee kee ibsuudhaaf an jechoota hin qabu du'ee baduusillee an sin irraanfadhu jedhee ture. Kana weellise ta'uudha beekama. Kana qofa miti. Hacaaluun jaalala haadha isaaf inni qabullee nama hundatu beeka. Hacaaluun yeroo kakatu maqaa haadha isaa dhahuudhaan guddoon koo haaduutu jechuun hin dhiisu. Abbaan jaalatu jechuu koo miti. Hiriyoota isaa birattis nama jaalatamu si jaalate jennaan nama keessa hin deebine. Hiriyaan dhugaaf du'u yoo jedhe ittiin guddisu hin ta'u. Hacaaluun jaalala biyyaaf qabu ibsachuudhaanis yoo ta'e walalee isaa hedduun nama beekama. Albama isaa lammaffaa keessatti akkuma albama isaa duraa keessatti tokkummaa yaa ilmaan Oromoo tokkummaa jedhee ummatatti himaa ture. Albama isa lammaffaa waa'ee keenya jedhu keessatti jaalala fi quuqama ummata Oromoo fi Oromiyaa qabu kan agarsiisu of dhiphisee waa'ee Oromoo halkanii guyyaa dhiphina isaa akkas jedhee isa inni ibseedha. Rafee cinaachi koo yommuu lafa ga'u waanan rafuun se'a nan rafeef hin rafne ciisa koorran jira. Maqumaafan ciisaa maalan rafaaf miti gaaffii deebii hin qabneetu na keessa marmaarti jedhe waa'ee saba isaa nama dhukkubsatee turedha. Hundaa ol immoo kan nama gaddisiisu Hacaaluun hojii albama isaa sadaffaa akkuma eegaleen sirboota muraasa xumuree gidduu galeessaan gahee booda kan wareegame ta'uu isaati. Waa'ee Hacaaluu kana qofaa miti. Wanti hedduu kaasuun ni danda'ama. Yeroon nama hanqata. Egaa Hacaaluun du'ee iddoo dhugaa jira. Seenaan bara baraa isa yaadata. Qabsoon inni jalqabe fiixaan baasuun dirqama keenya. Haa ta'u malee albama isaa sadaffaa inni jalqabe du'ees xumurree ummataaf ni qaqqabsiifna. Kanaafuu akka waliigalatti Hacaaluun jechuun Oromoo jechuudha. Du'a isaa jechuun du'a Oromooti. Ijoolleen isaa fi maatiin isaa ijoollee fi maatii ummata Oromoo maraati. Kan waan ta'eef adaraa isiniin jedha. Ijoollee isaa guddisuun maatii isaa kunuunsuun dirqama Oromoo hundaati ta'uu waamicha kooti. Dhumarrattis
walaloo gabaabduu itti aantee jirtu kanaan dubbii koo xumura hacee koo haadhoo caalu haadhoo gaafa dhoksa anoo ammayyuu amma taa'ee imimmaan koo cobsa hacaaluu du'ee jedha xinnaa fi guddaan biyya ani garuu ana du'ee jedha ofuma fan iyya ni qabbaneeffatte malee ati immoo maal taate natu du'e hacee nati biyyoo nyaate natti dukkanaa'e namummaa koo cabe jiraatti du'ee tan awwaalamuu dhabe na dhoksitee beektu atoo waan hundumaa maaf na dhoksite ishee gaafa dhumaa utuun si bira jiraadhe ta'e hacee koo maal qaba du'aa si oolchuu yoon dhabe si wajjin du'ee awwaalamuun dhabaa gargar baanee hin beeknu guyyaa wajjin oollee halkan wajjin bulla maaf akkas na goote na hambifte qulla natti dukkanaa'e nan gubadhe hadhee koo dachee ati irra hin jirre natti hin tolu hacee koo dachee ati irra hin jirre natti hin tolu hacee koo galatoome. Hacaaluun otoo keessi isaa gubatu ilkaan isaatiin seeqa. Hacaaluun goota hedduu of duubaa horeera. Oromiyaan goota hedduu qabdi. Kanatti aansuudhaan artisti Caalaa Bultumee gara waltajjiitti dhufuudhaan oolmaa keetu natti ulfaate kan jedhu sirba Caaluu keessaa nuuf dhiyeessaa. Itti aansuudhaan artisti Galaanaa Gaaromsaa haasaa gabaabaa nuuf godha. Ergaa isaa nuuf taasisee artist Nuwaay Dabbabaa gara waltajjiitti nuuf affeera. ሀጫሉ ብዙ ሀጫሎችን አፍርቷል። ኦሮሚያ ብዙ ጀግኖችን አፍርታለች። አሁን በመቀጠል ጫላ ቡልቱሜ ኦልማኬት ነቱልፋቴ ውለታሽ ከበደኝ የሚል ሙዚቃ ከቢፍቱ ኦሮሚያ ባንድ ጋር ያቀርብልናል። በመቀጠል ገላና ጋሮምሳ ወደዚህ መጥቶ አጭር ንግግር ያደርግልናል። ብሎም ደግሞ አርቲስት ነዋይ ደበበን ወደ መድረክ ይጋብዝልናል። አርቲስቶቹን ሁሉ በተራ በተራ ወደ መድረክ ተቀበሉናላችሁ። tulfaate kananaaf fennaa ootte rakkinaaf gadadu kan nafaan argite anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baaduusillee hansinee raanfadhu anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu Badu sile hansine rafado Dadande suko ya barafakatu Ragaasif ba kan akka kee jirtu waqna naafsi uume hunda kee tottolche kisa keef bifa kee walqixa bareeche hunda dandeessu koo yaa bara fakkaatu ragaasif ba kan akka kee jirtu rabbi anaafsi uume hunda kee tottolche keessa kee bifa kee walqixa bareeche waa'ee kee ibsuudhaaf an jechootan qabu yoo jirtu an jira kanaan achiin jiru anoo humnaan qabu waa tokko siin godhu du'ee baduu sillee an sinee raafadhu
waa'ee kee ibsuudhaaf anjechootan qabu yoo jirtu anjira kanaan achi jiru anoo humna qabu waa tokko si godhu du'ee baduus illee ansinee raanfadhu. Tulfaate kana naafina oolte rakkinaaf gadadu kan afaan argite anoo humna qabu waa tokko si godhu du'ee baaduus illee ansinee raanfadhu anoo humna qabu waa tokko si godhu du'ee baaduus illee ansinee raanfadhu. Rakkanan rakkate gaddinan gaddite obsee koo beektuu koo yaa goota jaalala nam jiraadhu malee malaan jedhaa sila kaamii beekamni isaa waan ati naaf taate rakkanan rakkate gaddinan gaddite guddattuu beektuu koo yaa goota jaalala naaf jiraadhu malee malaan jedhaa sila waa'ee kee ibsuudhaaf anjechootaan qabu yoo jirtu anjira kanaan achi jiru anoo humna qabu waa tokko si godhu du'ee baduus illee ansinee raanfadhu waa'ee kee ibsuudhaaf anjechootaan qabu yoo jirtu anjira kanaan achi jiru anoo humna qabu waa tokko si godhu du'ee baduus illee ansinee raanfadhu du'ee baduus illee ansinee raanfadhu du'ee baduus illee ansinee raanfadhu. na of kalcha dhuguma waaqaaf lafaan sinitti himaa Hacaaluun ammas du'ee jedhee garaan koo yaaduu hin danda'u. Amma waan naa bilbiluu natti fakkaata. Galoo isa irta kootu waan naan jedhu natti fakkaata garuu of biraa lafoon isaa dhabus akkana keessa jiru beeka. Seenaan Hacaaluun amma lafa kana bal'atu na bira jira. Karchallee Ambooti kaaseetiin beekaa Hacaaluu. Guyyaa tokko wallisaa taa'ee yaadeen beekuun. Guddisaa dheeressaa fa'aa urgeessaan faas keessa jiru wajjiniin turre Karchallee keessa. Iddoo kubbaa taphannuutu jira. Kubbaa taphannayyuu sirba Umar waan hin jaaladhuuf geerarsa Umariin jedha xiqqoo taa'iitii naa jedhii naan jedha. Innaa inni sirbu waan dhadhaa dhugdan fakkaata isinuu beektu. Innuu ragaa sanii bahee du'e. Geerarsa Umar akkana gaafan jedhu waan dhiiraa of keessaa waan qabuufi onneetu na danfaa.
jedhee nama tokkotu jira otoo teenyuu waa jennaaniin Guddisaa Ragaadhaas keessa jira. Ka'eetu qabee karchallee keessatti rukutee teestaadhaan rukutee iddoon kun isa tarsee. Onneensaa amma tulluu gaayoon jedhe nan xiqqeessa amma Kilimaanjaroo gaa guddaadha onneensaa. Akka dhiiraatti akka of hin lakkoofne nu godha jechuudha. Dhiirummaan Hacaaluun qabu. Hacaaluun akka gootummaa isaatiif Hacaaluutu du'ee anutu as dhaabatee hawaasaa dubbata otoo hin taane nuyiif wabii ta'a jenneetu otoo silaa onneen du'a nama oolchite Hacaaluutu du'a oola. Seenaa koof seenaa Hacaaluu keessaa lama isinitti hima. Kiyyaanis ragaadha. Gaafa ani muuziqaa hojjechuudhaaf biyya kana dhufu Finfinnee dhufu homaan beekun ture. Urgeessaa faana dhufeen Hacaaluu bira dhaqee Taammiraa bira nageesse. Waan nyaannus hin qabnu hiriyoota kiyyatti istiidiyoo nuu kaffalee waan nyaattu hin qabdu galoo ana faana deemii ani beekamaadha waan an ta'eefi hamma waan nyaattu argattutti na faana deemii iddoo deemu hunda na fuudhee deema jechuudha. Gaaf tokko Naqamtee konsartii hojjennee deebina isatu hojii qaba. Konkolaataa akka Ingiduu nama jedhe dhugaadha takka ofiisaaf jiraatee hin beeku. Konkolaataa kireeffateetu DX'dhaan deema. Homaan sodaatu halkan kaane achi halkan walakkaadhaan kaaneet gudar gaafa geenyu naannoo sa'a 8ti. Galoo ijji lafa na arguu na dhabdee duubatti darbiinaan jedhe. Maal jennaan yoo wallaan layyaa buune ati hinaaftaa. Yoo konkolaataa kanaan kufnee duune ati hinaaftaa ati duuba taa'inaan jedhe. Gaaf tokko immoo Ingiduun hin beekaan asara kiiloo kanan jiraadha. Aggaaroo deeme Hacaaluun. Aggaaroo deemeeti ani faana hin deemne. Mi'a naa dhufu jira isan fudhadhaa har'an deemu waceeneedhiin hafee jechuudha. Aggaaroodha hojii fixeeti akka carraa na dhukkubee jedheen naa bilbileen jennaan. Si dhukkubee ayyee deebiseen si bilbilanaan jedheeti. Mana koo beeka halkan achi ka'eet halkan sa'a 9 rakkiloota as dhufeet mana yaala nageesse. Aggaaroodha hoofaa dhufee jechuudha. Tanaaf inni hin duunaadhaatu du'e malee. Gaafa akka bineensaa olii gadee ari'atamnu magaalaa kanatti anaaf Hacaaluu wajjin deemna turre. Ofiisaa saanjaa qabateeti shugguxii qaba shugguxii eeyyama hin qabne tokko. Seenaan ragaa waan taateef seenaan hirmi nyaattu seenaan biyyaan baatu biyyeen taatu waan ta'eef hin dubbadha. Namoonni garaagaraa itti ergamaniiti waa garaagaraa godhu waan garaagaraa jedhuuni. Ani saanjaan qabadhaati shugguxii qabadhu maal jennaan ani nan jarjaraa. Anaaf hiriyaa Hacaaluun nama shugguxiitti nama amanudha jechuudha. Shugguxii isaatti ana amana jechuudha. Dhuguma waaqa Hacaaluun anaaf du'ee wabii ta'a. Anatu isa dura du'a jedhee yaada malee akka onnee Hacaaluutti akka beekumsa Hacaaluutti akka dandeettii Hacaaluutti anatu du'a Hacaaluus dhaabatee hima jedhee yaadee hin beeku. Waa tokkoon isinitti himu. Dhiyoo kana na beellamee laaqana wajjin nyaanne. Yee gurbaa jedhee. Maal qabdaa jedhee na gaafate. Kana faan qabaan jedheen. Maqaa keetiin jiraanaan jedhee du'aadhaati lama duute. Ilmoon kee maaliin guddatti maaliif haadha manaa keetiin hin goone? Aniifati lubbuu qabna jenneetu jettee taman taa'ee jedhe. Yeroo hunda kan na gubu beekateera Hacaaluun. Lubbuun kee hin jira jettee yaadiini. Lakki hacimaa akkana jettan durii sodaanne amma sodaadhe naan jedhe. Akka baalageen itti hixattu beekeera jechuudha. Waa tokko qofa waadaa gala. Hacaaluun akka namni du'utti hin duune. Ilmi namaa hin dhalataa hin du'a. Namuu hin du'a. Namni garuu kan jiraatu gaafa dhalate otoo hin taane gaafa seenaa hojjete. Bu'aa jiraachuu otoo hin taane dhiigas boonyaa Hacaaluun finnu waan ta'eef seenaa Hacaaluu akka hin dabne akka hin sharafamne
seenaa Hacaaluu akka warqee bocametti mormatti kaawwanne kaayyoo inni du'eetiif seenaa isaa dagaagsuudhaan gumaa isaa baasne. Waanaan har'a dubbachuu wallaalellee boru gochuu nan beeka waan ta'eef bu'aa nafnu gumaan Hacaaluu badees hin badu bu'aa sin hafnu na of kalcha. የተከበረው የኦሮሚያ ፕሬዝዳንት ኦቦ ሽመልስ፣ የአዲስ አበባ ከተማ ከንቲባ ክቡር ኢንጂነር ታከለ ኡማ፣ ክቡራን የሃይማኖት አባቶች፣ ሚኒስትሮች፣ የሀገሬ አምባሳደሮች፣ አርቲስቶች፣ ከሁሉ በላይ ሀጫሉን የወለዱ እናትና አባት፣ ውድ ባለቤቱን፣ ልጆቹን፣ በአጠቃላይ በሀጫሉ ሞት ምክንያት ውስጣችሁ የተሰበረ በሐዘን አንገታችሁን የደፋችሁ ኢትዮጵያውያን በሙሉ እግዚአብሔር ጽናቱን ይስጣችሁ ብዬ እላለሁ። ሀጫሉ ስለ ጀግንነቱ ስራው ስለሚመሰክር እኛ ብናወራው ትርጉም የለውም። ጀግና ጀግና ስንገናኝ ሁንዴሳ ነበር የምለው። ሁንዴሳ አንበሳ፣ ሀጫሉ ሁንዴሳ አንበሳ፣ ከአንበሳ ጋር የሚመሳሰል ካራክተር አለው። የጥበብ ሰው ነው። እውነተኛ የመድረክ ሰው ነው። ትከሻውን ሰብቆ መድረክ ላይ ወጥቶ በሚያዜምበት ጊዜ በእውነት ሀጫሉ ሌላ ሰው ነው። ከመድረክ ስንወርድ ደግሞ ሌላ ሰው ነው። የመጀመሪያ ትውውቃችን የሚጀምረው አሜሪካን ሀገር ነው። አሜሪካን ከወንድሞቹ ጓደኞቹ ሙያ ጓደኞቹ ጋራ ቤቴ መጥቶ ነው ቁጭ ብለን ያወራ ነው። በጣም ታናሼ ነው፣ ግን እጅግ ግጥሞቼን የሚያደንቅ የኔን አርአያ መከተል የሚፈልግ ልጅ ነበር። እግዚአብሔር ከሁላችንም ላይ ነው ሀጫሉን የነጠቀው። ሁልጊዜ ፈጠራ ላይ ነው፣ ሁልጊዜ ስነ ጽሑፍ ላይ ነው፣ ሁልጊዜ ርዕሱ ደግሞ ኢትዮጵያዊነት ነበር። ሀጫሉ የኔን ግጥሞች በደንብ ይገባዋል፣ ታውቃቸዋለህ። ነዋይ በምን እኛ ያደግነው እኮ በአንተ ነው ሲለኝ በእውነት ውስጤ እጅግ በጣም ይነካ ነበር። ሀጫሉ ወንድማችን ነው። ብዙ የተባለውን ነገር መደጋገም አልፈልግም። እግዚአብሔር ቤተሰቡን ያጽናና። ሁላችንም በአርቲስት ሀጫሉ ምክንያት ውስጣችን የተሰበረ ሰዎች፣ ያዘን ሰዎችን እግዚአብሔር ያጽናና። የሀጫሉን ነፍስ እግዚአብሔር በቀኝ እንዲያስቀምጥልን፣ በመንግስተ ሰማያት እንዲያሳርፍልን ምኞታችን ነው፣ ጸሎታችን ነው። እግዚአብሔር ይስጥልኝ።
jaba irkof suman qaba waaqayyo yaa jaba irkof suman qaba irkof suman qaba irkofi barko ani suman qaba bobba fi gala natirsi diba rahmatake jala nakubachisi yumma fi dibe narra ittisi ana fi anti naftay dagale irran ansi rakota kalle ya rabbi ya jabbar irkof suman qaba badinto heddu toltu hin himadhu gala hin qabu naguddifadhu kananite tirra qoda naf qabi harkana qabi cimsina dhabi waaqayyo yaa jabaa irkof suman qaba badinto heddu toltu hin himadhu gala hin qabu naguddifadhu harki kee bal'aa natti dannabsi kananite tin kuqa narabasi ya rabbi ya jabbar irkof suman qaba waaqayyo yaa jabaa
qaba irkoofsumaan qaba goota keenya obboleessa keenya goota ummata Oromoo Itoophiyaafis addunyaadhaafis qabsoo guddaa inni godheen Haacaaluu silaa afaan addunyaa maraan maqaa qabaatee disna jedhaan maaliif qabsoon inni qabsaa'eef ummata Afrikaa yookaan Oromoo Itoophiyaa duwwaadhaa miti inni Malcolm X inni Martin Luther King inni namicha Hindii sana isuun beetanii eenyu maqaan isaa Mahatma Gandhi tartaa sanitti warri qabsoo ummanni san qabsaa ture kan naa mirkaneesse artistii goota keenya Haacaaluu Hundeessaati rabbiin rahmataa godhuufiin jedha. Artist Nuwaay Dabbabee galatoomi jennaani Haacaaluun yeroo lubbuu isaatiin jiru artistoota keessaa eenyu dinqisiifattadhanii gaafa gaafatan Nuwaay Dabbabee anaaf fakkeenya jedha. Waan laphee nama cabsuudha. አርቲስት ነዋይ ደበበን እጅግ አድርገን እናመሰግናለን። ሀጫሉ በህይወት በነበረ ጊዜ ምሳሌ የሚሆኑልህ ከምታደንቃቸው አርቲስቶች ጥቀስ ሲባል አርቲስት ነዋይን ደጋግሞ ይጠቅስ ነበረ። እዚህ ስለተገኘህ እናመሰግናለን። ዶክተር ሪካባጃ አርቲስት አሊ ብራ ኡሙሪ ኮ ኬሰት አንገንጀራድ አጉማ ኡሙሪን ኮ ደበል ኬሲ ኮ ፈያ ደባ ኢልሞኮ ኦፍ ጀለት ጉዲሴ ጉያ ቶኮ ijasaa keessa ilaalee osoo hin quufin na jalaa wareegame kabajaan na waamuun dhiisaatii ilmoo koo kabajaan naaf waamaa an ofii kootii baheen kabajaa isaa ibsee jedhee gara waltajjiitti dhufee kabaja ilmoo isaatiif qabu nuuf ibsee jira. ዶክተር አርቲስት አሊ ብራ በክብር አትጥሩኝ፣ ክብሬ ልጄ ነው። ዛሬ የሱን ስም ብቻ ጥሩ ብሎ ነው ሳናስተዋውቀው ወደ መድረክ የወጣው። አመሰግናለሁ። ከነታን ሱዳን ከበጀሞ ኢንጂነር ታከላ ኡማ ከንቲባ መጋላ ፍንፍኔ ገረ ወልተጂቻ ፌሩዳን አሳኖፍ ታሲሱ አኩማ አሳኖፍ ታሲሰኒን ከበጀሞ ፕሬዝዳንት ሞቱማ ናኖ ኦሮሚያ ኦቦ ሽመልስ አብዲሳ ገረ ወልተጂት ኑፋው ፌሩ እንዲሁም ከዶክተር አርቲስት አሊ ብራ ጋር አብረው ሄኖክ መሐሪና ጆርጋ መስፍን በሙዚቃ ሲጫወቱልን ነበር። እነሱንም እናመሰግናለን። በመቀጠል የዚህ ዝግጅት አዘጋጅ የሆነው የአዲስ አበባ ከተማ ከንቲባ ኢንጂነር ታከለ ኡማ ወደ መድረክ መጥተው ንግግር ያደርጉልናል። Ladies and gentlemen, standing in front of you is the mayor of Addis Ababa. kabajamo presidenti mootummaa naannoo Oromiyaa, kabajamo presidenti mana murtii olaanaa, kabajamtoota ministeerota, abbootii gadaa, abbootii amantaa, maatii Haacaaluu, dargaggoo Oromoo, artistoota Oromoo, ummata bal'aa biyya keenya guyyaa Haacaaluun nurraa fudhatame kaase boonyees gaddinees
dubbannees waan nuu ba'aa jiru fakkaatu. Har'a goota kan sadarkaa kanarratti garaagarummaa tokko malee gaggeessaa gootaa yaadannoo gootaa gochuuf taasisuuf asitti hundi keessanuu guyyaa sagantaan kun akka qophaa'u irraa murtaa'e kaatanii halkanii guyyaa yeroo keessan otoo hin qusatiin sadarkaa kanarratti bareechitanii akka yaadan waan taasistaniif hundumti keessanuu kabaja guddaan sinii qabaa ulfaadhaa. Waa'ee Haacaaluu dubbadhus boos gaddus na keessaa waan hin baaneef hojii Haacaaluu jalqabe hojiin hojjechaa ba'e waan inni dhaabbateef duudhaasaa duudhaa keenya godhanneeti qabsoo uummata keenya uummata bal'aa fuulduratti ceesisneeti isa gammachiisnaan ala yoo dubbanne dubbiidhaan hin ba'u yoo boonyees boonyeen fixannu yoo gaddines gaddineen fixannu. Kanaaf uummati keenya irraa dhaamsa tokkoon isiniin qaba. Haacaaluu warri bitamanii warri Oromoo gaddisiisuuf warri uummata biyya keenyaa gaddisiisuuf nu biraa fudhatan wanti isaanii galle waa tokkotu jira. Haacaaluun otoo gaafa barkumeetti galma barkumeetti qabsoo uummata kanaa qabsoo uummata Oromoo ol kaasee gaafa ni lallabu otoo gaafa sana du'ee tana ta'e hundumti keenya har'a boo'uu naafu siidaa ijaaruuf dhagaa bu'uuraa kaa'uu naafu mana barumsaa maqaa isaatiin moggaasuu naafu daandii maqaa isaatiin moggaasuu naafuuti sirnaan akka aadaa keenyaatti akka haadhoo keenyaatti akka ilma biyyaatti gaggeessuu hin dandeenyuuyyu. Har'a garuu qabsoonni ofii isaatii qabsaa'ee uummatni biyya keenya hundumtuu wal gargaa'ee abbaa irree manatti gasheen hundumti keenya har'a keessi keenya otoo boo'u jagna kana gaggeessine yaadannoo taasifneef. Kanaaf uummatni Oromoo kanaan booddee gadduun nu ga'a boo'uun nu ga'a. Dargaggoon Oromoo gadduun nu ga'a boo'uun nu ga'a. Qabsoo Oromootichuutti qabsoo Oromoo fuulduratti deemsuun ala kanaan booddee abbaan barbaade ijoollee keenya guyyaa halkanii nu harkaa fuudhee akka nu boochisu hiree kennuuf hin nurra hin jiraatu. Jaagni hin du'aa biyyitti fufaa. Kanaaf yartuun addaggeen ijoollee keenya halkanis ta'e guyyaa nurraa fudhachaa nu boochisaa. Akka nuti fuulduratti hin deemne akka nuti fuuldura hin laalle kan gochuu barbaadan baay'eedha warri bitaman. Baay'eedha kan nu keessa jiran kan nu fakkaatan kan afaan keenya dubbatan. Kanaaf qabsoon uummata keenyaa qabsoon uummata Oromoo sekendii tokkoof duubatti hin deemu. Qabsoon uummata Oromoo dirreerraa galmatti galee jira. Qabsoon uummata Oromoo baadiyyaarraa magaalatti galee jira. Kanaaf warri qabsoo uummata Oromoo ammas baadiyyaatti deemuu barbaadan dirreetti deebisuu barbaadan adaba bitaa. Uummatni Oromoo kanaan booddee ijoollee isaa haarsaa kaffalchiisa haarsaa kaffalaa boo'aa ittiin deemnu. Kun marduu isiniif haa ta'u. Uummata Oromootiif kanaan booddee akkuma Sayyoon jedhe miiliyoonota jira. Artistii miiliyoona qabna. Kan ganaa dhufu baay'eetu jira. Kana caaluu darban baay'eetu jira. Kanaaf onneen keenya cimee keessi keenya cimee fuulduratti deemnaan ala abbaan barbaade gufuu nu fuuldura kaayee akka gufuu miilla nu qabee duubatti nu deebisuuf halkanii guyyaa warri diraamaa hojjetu diraamaa isaanii irratti
barree qabsoo uummata keenyaa qabsoo uummata Oromoo uummata biyya kana akkuma jalqabnetti galmaan geenya. Kanaaf Hacaaluu warrannaa yaadannu boo'ichaan miti. Boonyeerraa nugaa gaddineerraa nugaa. Abbaan obbo Hundeessaan sirriitti dubbataniiru. Warri obboleessa keenya nu biraa fuudhan kan barbaadan guyyaa guyyaan akka nuti gaddinuuf, guyyaa guyyaan akka nuti boonyuuf, guyyaa guyyaan boquu gadi qabannee akka deemnuuf. Misiraachoon tokko maali? Hin gaddinu, hin boonyu. Oromoo baay'ee dhabne, Oromoo baay'ee haarsaa goone. Haarsaan barbaachisaa ta'e ammas itti fufna. Biyya keenya garuu baandaaf hin kenninu. Biyya keenya garuu warra qabsoo Oromoo dirreetti deebisuuf, baadiyyaatti deebisuuf hin jilbeeffannu. Kun waadaa Hacaaluun nuu dhiisee deemedha. ክቡር ፕሬዝዳንት፣ የተከበራችሁ ሚኒስትሮች፣ የሃይማኖት አባቶች፣ አባገዳዎች፣ አርቲስቶች በዚህ ደረጃ ወንድማችንን ስናስታውስ ብናዝንም ሐዘኑ ቢበረታብንም ገዳዮች የሚፈልጉትን ሁል ጊዜ እንድናለቅስ ሁል ጊዜ እንድናዝን ይፈልጋሉ። የሃጫሉ አባት ኦቦ ሁንዴሳ በጣም ጥሩ አድርጎ አስቀምጦታል። አምቦ እንደሆን ጀግና መውለድ ነገም ያቅበታል። ኦሮሞ እንደሆን ነገም ጀግና መውለድ ያቅበታል። ኢትዮጵያም እንደዛው። ገዳዮቹ የፈለጉት እኛ በየጊዜው እንድናለቅስ፣ እንድናዝን፣ አንገታችን እንድንደፋ። ሃጫሉ ብቻ አይደለም ያጣን ጀግና፣ ሚሊዮኖችን ሺዎችን ገብረን እዚህ ደርሰናል። የተጓዝነው መንገድ ከባድ ነው፣ ዳገት አለበት። ብዙ ወጣቶችን በትምህርት ቤት፣ በዩኒቨርሲቲ፣ በስራ ገበታ ሁሉንም አጠን እዚህ ደርሰናል። ብናዝንም ብንተክዝም ጽኑዎች ነን፣ ብርቱዎች ነን። ለአንድ ደቂቃም ቢሆን ለባንዳ አንንበረከክም። ሀገራችንን ለባንዳና ለደላላ አሳልፈን አንሰጥም። እኛ ሁላችን መስዋዕት መክፈል እንቀጥላለን እንጂ። ስለዚህ የምስራች ሃጫሉን ዛሬ ስናስታውስ እያዘንን ወደ ቤታችን አንሄድም፣ እያለቀስን ወደ ቤታችን አንሄድም። የኦሮሞ ሕዝብ፣ የኢትዮጵያ ሕዝብ ሰዎቹ የሚፈልጉት አሁን የጀመርነውን ጉዞ እንድንገታ፣ እንድንባላ፣ እንዳንስማማ፣ የሕዝቦች አንድነት እንዲናድ፣ ታሪክም ይፋረደናል፣ ሕግም ይፋረደናል። አባቶች የወደቁላትን የሞቱላትን ሀገር ለባንዳና ለደላላ አሳልፈን አንሰጥም። ሃጫሉ የቆመለት ዓላማ ይሄ ነው። ብዙ ምስክር መጥራት እንችላለን፣ ምስክራችን ግን አድዋ ነው። ስለዚህ ዛሬ ሁሉም ሰው ጥቁር ለብሶ መጥቷል። ሁሉም ሰው አዝኗል። እኔም አዝኛለሁ። ወደ ቤቴ ሲሄድ ግን ወደዚህ ከመምጣቴ በፊት እናቴ ነገረችኝ፣ ነግራቸዋለሁ። በስልክ ስናወራ አሁን ያላችሁ ወጣቶች የምታዝኑት ስላልገባችሁ ነው። ብዙ ፈተናዎች ከፊታችሁ አለ። ፈተናውን ለማለፍ ጠንክሩ እንጂ ማልቀስ ያበቃል። እንድናለቅስ ብዙ ሰው ይፈልጋል፣ እንድናዝን ብዙ ሰው ይፈልጋል። አናዝንም፣ አናለቅስም። እስካሁን ያለቀስነው ይበቃናል። የኦሮሞን ፖለቲካ፣ የኢትዮጵያን ፖለቲካ ከአዳራሽ ውጪ ካርታ ልትጫወተው የምትፈልጉ ሰዎች
የኦሮሞን ፖለቲካ የኢትዮጵያን ፖለቲካ ወደ ሜዳ ልታወጡ የምትፈልጉ ሰዎች አንድ መልእክት አለኝ። ሀገራችን ኢትዮጵያ በብዙ ጀግኖች መስዋዕት ተከፍሎ እዚህ ደርሷል። ለሁላችን የምትበቃ ለሁላችን የምትሆን ሀገር ግን መገንባታችን እንቀጥላለን። ለዚህ ምስክር ብዙ መጥራት እችላለሁ። አድዋ ምስክራችን ነው። እግዚአብሔር ሀገራችንና ሕዝባችን ይባርክ። ክቡር ፕሬዝዳንት አቶ ሽመልስን ወደ መድረክ ጋብዛለሁ። ከበጀሞ አባ ጫሉ አደ ጫሉ አደመና ጫሉ ማቲ አጫሉ ከበጀሞ አደማዛ አሸናፊ ፕሬዝዳንቲ መነሙርቲ ወሊገለ ኢትዮጵያ ከበጀሞ ሚኒስቴሮት ከበጀሞ ጀነራል ብርሃኑ አቦቲ አመንታ አቦቲ ኬኝ ኡመተ ናኖ ኬኛ ሳብሰብ ለሞተ ብየ ኬኛ ወያ ጫሉ ዱበቹን ጥቆ ነመረክስ ከነመረክሱፍ አጫሉን ከነምን ያዱ ኦልዋን ተይፍ አጫሉን ቦቆቴር አጫሉን እጆሌ መነበርኖተት ንብራፈን ብረት መከሜር አጫሉን ደራራ ከፈኒፋት መከሜር ገባሰ በሬዱ ፉዴ ፊደቂ አጫሉን ታዴ ብሩፋት ኤለሞ ቅልጡፋት በከር ዋሪፋት ዋቆ ጉቱፋት ማሞ መዘምርፋት መከሜ harka duwwaa mita makame bakka ummanni isaa ga'e fudhateet makame ani boru maal nuyi maal fuunee deemnaatu na cinqa Hacaaluu akka qabsaatti nan beekaa akka re'aatti nan beekaa akka obboleessatti nan beekaa nama baay'ee nan beekaa nama garuu yaada guutuu qabu yaada yaadurrattis immoo iftoominaa fi hamilee guutuudhaan deemu argeen beeku. Goota baay'ee argeeraa goota akkasaa garuu argeen beeku. Hacaaluun siyaasa Oromoo fiixee irra ture. Moggaa ture. Kan jijjiiree siyaasa giddugalaatti fide tokko Hacaaluudha. Naareetivii haaraa tokko fidee kan dhufe Hacaaluudha. Bosona Baaleetti oduu hin taane, bosona Cillimootti oduu hin taane, Waddeessatti oduu hin taane, Beeggitti oduu hin taane, 4 kiilootti situ aanee jedhee fiixee irraa giddugaleessatti kan fide Hacaaluudha. Hacaaluun gaheen Oromoon Itoophiyaa keessatti qabus nama ifatti baasee agarsiise. Adawaa yeroo jalqabaatiif akka sabaatti akka kabajnu kan nu goosise Hacaaluudha. Seenaa Gabayyoo Gurmuufaa, Mokonnin Guddisaafaa, Baalchaafaa kan baase Hacaaluudha. Hacaaluun obbolummaadhaafis iddoo guddaa qaba. Hundumtuu haadha kootii jedhee Oromoota hundaafis tokkummaa Oromootiifis tokkummaa Itoophiyaatiifis nama falmedha Hacaaluun. Hacaaluun nama mandaraa miti. Hacaaluun
nama faayidaas miti. Hacaaluu gaafa taankii fi madfiin sodaanne sana shakkamaa godhanii miidiyaa irratti dhiyeessan. Hacaaluun gaaf tokko faayidaadhaaf nutti dubbate hin beeku. Shakkamaa biyya kanaa godhan. Shakkamaa Oromoo godhan. Dubbii isaa ciranii wal ciranii gadi ciranii seenaadhaaf hin baasne. Qalmaaf qopheessan Hacaaluu. Eenyutu mooraalii kamiin Hacaaluu fuuldura dhaabbatee waa'ee Oromoof waa'ee Itoophiyaa dubbachuu danda'a? Eenyutu isa shakkamaa gochuu danda'a? Warra Hacaaluun qabsaa'ee hundee isaanii buqqisee balleesse du'a isaatiin aangootti deebisuudhaaf deeman. Kana kan ta'e yaa biyya. Qeettirree galfannee awwaallachuu dadhabna. Hacaaluun umurii isaa guutuu Karchallee Ambootti umurii isaa guutuu diina fuuldura dhaabbatee warra irratti qabsaa'e isa ajjeesanii biyya kana keessatti waraana waliinii kaasanii warra salphatanii badan sana du'a isaatiin dhiiga isaatiin itti deebisuudhaaf hojjetan. Kana kan ta'e Hacaaluutti dhaadachaa turan. Halkanii guyyaatti dhaadachaa turan. Yaa garaan ishii sibiila waan ta'eef dhokfatte. Maal goona? Gaafa rakkoo dhokfanneet hara dhokfachuu dadhabne. Garuu moo maanni hin gaabbu waa tokko waan gaabbu hin qabu Hacaaluun. Anatu gaabba malee inni waan gaabbu hin qabu. Waan godhu godhee deeme. Warra biyya kana diiganii Oromoo amantaadhaan wal nyaachisanii sabaaf sablammii wal nyaachisanii biyya kana diiganii fedhii dhuunfaa isaanii galmaan ga'uu barbaadan kaayyoo fi shirri keessan hin milkaa'u. Kaleessas kuftaniittu, har'as kuftaniittu, borus kufaatiin keessanitti fufa. Injifannoon ummatootaa immoo itti fufa. Aarsaa kaffalamuu qabu hunda kaffallee fedhii faayidaa uummata keenyaa qabsoo Hacaaluun wareegameef qabsoo miiliyoononni wareegamanii asiin gahan milkeessine. Hacaaluun kan kaleessaa godheera, anarraa nutti meera, kan borus nutti meddu'e, nuuf dhaameddu'e, weelluu isaatiin nuuf dhaameddu'e, dubbii isaatiin nuuf dhaameddu'e, gorsa isaarraa barachaa ummanni keenya marti gootummaadhaan faayidaa ummata isaa, faayidaa biyya isaa milkeessuudhaaf jabaatee hojjechuu danda'u tura jiraata. Rakkoo gidduu kana ture keessattis shira xaxaa ba'an sana hunda gadi baasanii yaalaniiru. Keessattuu saba keenya wal nyaachisuudhaaf yaalaniiru. Sabni keenya Oromoon duudhaa qabaa, amantaa qabaa, ooga qabaa, safuu qabaa. Safuu isaatiin balaa dhufe ittisee jira. Shirra akkanaa
boru siftaani sitti fufu warri kun safuun beekan aadaan qaban hangafan qaban nama isaan adamsiisuun qaban shira kanarraan dhaabbatan shira kana lamoo akka milkoofne hundumti keenyayyuu tasgabbiidhaan naannoo keenya biyya keenya bakka amma irra geesse kanarraa bakka jaalleewwan keenya hedduun nu biraatti kufan akka ga'uu dandeessu jabaannee haa hojjennuun isiniin jechuu barbaada. Gaddi ooga qaba. Safuu keenyaan gaddi ooga qaba. Rabbi kanumaan ga'ee nunaa jedhu. Abbootiin kadhadhaa, hawwan kadhadhaa. Rabbi kanumaan nurraa ittisu. Rabbi boo'icha biraa nutti hin dabalin. Warra immoo kana godhan hundi isaanii funaanamaa jiru. Kan hafan isin funaanamu. Injifannoo uummata Oromoo tokkummaa Itoophiyaa eenyumattuu dabarsineen kenninu. Humna faallaa kana dhufe hunda iddootti galuu qabutti galchina. Aarsaa kaffalamuu qabu hunda kaffalla. Akkuma hundumtuu koodee koote akkuma inni jedhe koodummaa sana mirkaneessina. Rabbi immoo hunda keenyaafuu jajjabina nuuf haa kennu. Haacaaluun maqaa tokko qaba ana bira abbaa cabsaa. Kanaan booda eenyumayyuu abbaa cabsaa jedhee waamu. Nagaatti Haacaalu. Nagaadhaan boqodhu sin jeeqnu ammaan booda. Boo'ichaan gaddaan hin jeeqin Haacaalu ammaan booda. Shii gabaabduu jiraate sana jeeqne asii fachi darbanni haa ciisu ammaan booda haa boqotu. የተከበራችሁ የሃጫሉ ቤተሰቦች፣ የተከበሩ ወይዘሮ መዓዛ አሸናፊ የኢትዮጵያ የኢፌዴሪ ጠቅላይ ፍርድ ቤት ፕሬዝዳንት፣ የተከበራችሁ ሚኒስቴሮች፣ የተከበሩ ጀነራል ብርሃኑ ጁላ፣ የሃይማኖት አባቶች፣ አባገዳዎች፣ መላው የሀገራችን ሕዝቦች በዚህ ፈታኝ ወቅት ከጎናችን ስለቆማችሁ በጸሎት በማጽናናት ስለደገፋችሁን ስላበረታታችሁን ይሄን የመጣውን የጥፋት ድግስም እንዲከሽፍ ስላደረጋችሁ በራሴና በኦሮሚያ ክልላዊ መንግስት ስም እጅግ አመሰግናቸዋለሁ። ሃጫሉ ከእድሜው በላይ የኖረ ከእድሜው በላይ ታሪክ የሰራ ብሩህ አእምሮ ያለው በሚያደርገው ነገር ላይ ግልጽ የሆነ እውቀት ያለው አዳዲስ እይታዎችንም በኢትዮጵያ በኦሮሞ ፖለቲካ ውስጥ ያመጣ ጀግና ሰው ነው። ሃጫሉ ጫፍ የነበረውን የኦሮሞ ፖለቲካ ከባሌ ደኖች፣ ከቤጊ ጫካዎች፣ ከጭልሞ ከወዴሳ ተራሮች ለአራት ኪሎ አንተ ነው የምትቀርበው፣ አንተ ነው ጎኑ ያለው ብሎ ጫፍ የነበረውን ፖለቲካ ወደ ማዕከል ያመጣ የጨዋታ ሜዳውን የቀየረ ረጅም ዓመት ሲንከባለል የነበረውን ትግል ወደ መቋጫ እንዲመጣ መንገድ ያሳየ ጀግና ነው። ሃጫሉ የኦሮሞ ሕዝብ በኢትዮጵያ ታሪክ ውስጥ ያለውንም ቦታ በግልጽ ያሳየ ያስተማረ ስለ አድዋ
የተደበቁ ጀግኖችን ከአድዋ ተራራ ስር አውጥቶ ያስተማረ ስለ ኦሮሞ አንድነት ያቀነቀነ ስለ ኢትዮጵያ አንድነት ያስተማረ ስለ ፍትህ ስለ እኩልነት ያስተማረ ጀግና ነው። ከሁሉ በላይ ደግሞ ስለ ወንድማማችነት በከፍተኛ ደረጃ አዲስ እይታ የጨመረ ጀግና ሰው ነው። በአጫሉ ዘፈን ውስጥ ጆሌን ኢትዮጵያ ሁንዱምቱ ሃዶ ኮቲ ሁሉም ወንድሜ ነው፣ ሁሉም ደሜ ነው፣ ሃዶ ማለት ከወንድም በላይ ነው ብሎ ያስተማረ ወንድማማችነት ያለውን ዋጋ ያስረዳ ህብረት ያለውን ጉልበት ያሳየ ሁሉም ግን በልኩና በቦታው በእኩልነት በፍትህ ፍላጎቶቹ እንዲሳኩለት ያስተማረ ጀግና ሰው ነው ያጣነው። አጫሉ በዚህ አጭር ዕድሜ ውስጥ ብዙ ተራሮችን አንቀጥቅጧል። ታንክ አልፈራም፣ ብሬን አልፈራም፣ እስር አልያዘውም፣ ምንም አላቆመም አጫሉን። አጫሉ ሁሉም በሸሸበት ወቅት ፊት ለፊት ቆሞ ስለ ነጻነት ስለ እኩልነት የተዋደቀ ጀግና ነው። ያኔ ከሩቅ የነበሩ የድል አጥቢያ አርበኞች አጫሉን ተጠርጣሪ አጫሉን ህዝቡን የከዳ አስመስሎ ለማቅረብ ሞከሩ። ዘመቱበት። ስለ እውነት ስለቆመ ስለ እውነት ስለተናገረ አጫሉ ማንንም አይፈራም። አጫሉ ታንክ አይፈራም፣ መንግስት አይፈራም፣ ቤተ መንግስት አይፈራም። የሚፈራው ነገር የለም። በዛ አድርገው ለጥፋት አዘጋጁት። አጫሉ ጥሩ ነገር ነው ይዞ ሄደው ድል፣ አዲስ ብርሃን፣ ወደፊት እየሰፋ እየፈነጠቀ የሚሄድ ብርሃን አይቶ ተስፋ አድርጎ ነው ሄደው። ለሰማዕታትም ትልቅ ዜና ነው ይዞ ሄደው። እያንዳንዳችን ማሰብ ያለብን እኛስ ስለ ህዝባችን ስለ ሀገራችን ነገ ምንድን ነው ይዘን የምንሄደው? ስለዛ ነው መጨነቅ ማዘን ያለብን መስራት ያለብን። አጫሉ ታግለው ያሸነፋቸው በሞቱ ስለ እውነት ተናግሮ ያሸነፋቸው እሱም በመግደል እድል ለማግኘት ሞክሩ። ኢትዮጵያ ውስጥ ሲቪል ዋር ይነሳል፣ ግጭት ይነሳል፣ ሰው ይባላል ብለው ደግሰው ፈጸሙ። የኦሮሞ ህዝብም የኢትዮጵያ ህዝብም ባለው እሴት ባህል መሰረት ሁሉን አከሸፈ። የአጫሉ መንገድ ይዘን የኦሮሞን አንድነት የኢትዮጵያን አንድነት ኢትዮጵያ ውስጥ ፍትህ፣ እኩልነት፣ ዲሞክራሲ እንዲረጋገጥ እያንዳንዳችን ጠንክረን መስራት መታገል ይገባናል። ኦሮሞ አይፈርስም፣ ኢትዮጵያም አትፈርስም። አፍራሾቿ ሁሉ እየፈረሱ ይጠፋሉ። እናፈርሳለን ብለው የሚያቅዱት ሁሉ እየፈረሱ ቀጥላለች። ገና እንቀጥላለን፣ አንፈርስም። እንደዚህ አይነት መስዋዕትነት ደግሞ ይበልጡኑ አንድነታችንን አጠነከረው እንጂ